أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله كوني برنوتا كينيا كتابة تجويد، كتاب مفتاح التجويد الراء القاب حروفه مقاسة حروف الرجل سنرى حروف حلقية شجرية jara zalqiyyaa qaraanee turre kaleessa. Arrammoo sanumarraa naxaayyaa isa jennu laalla. Su'aal, gaafii: kamil xuruufu naxaayya, xuruufni naxaayyaa inni jedhamu meeqa? Xuruufa kalloorraa bahu yookaan gogaa keenyarraa bahu, huruufa naxaayyaa maquma isaati. Naxaayyaan gogaa jechuu yookaan kalloo kan jedhanu saniin naxaayyaa jedhan. Huruufni naxaayyaa maqaan isaa naxaayyaa jedhamu, kan maqaa kophaatti maqaa naxaayyaa qabu maalinni, meeqa? Jawaab, deebisa: salaasatun, sadii. Axxaa'u waddaalu wattaa'u, xaa fi daalii fi xaa taa'a jechuun, xaa fi daalii fi taa, jara kana sadeeni. Su'aal, gaafi: lima summiyat naxa'iyyatan, naxa'iyyaa jedhamtee maaliif waamamte, maaliif moggaafamte? Jawaab, deebisa: likhuruujihaa, ba'uu isiitiif, min nax'i, kalloo yookaa gogaa, gaaril hanakil a'laa, goda a'ama keenya oliirra, goda a'ama keenya oliirraa waan baatuuf. Likhuruujihaa, bahuu isiitiif, min nax'i, kalloo, gaaril hanakil a'laa, goda a'ama keenya gubbaarraa waan baatuuf. Ay jildihi, nax'i jechuun min jildihi jechuun coraa kalloo isaarraa jechuu sii galee. Hundee ilkaan keenya olii, hundee ilkaan keenya oliitii olitti, goda a'ama olii kan jennuun isa sana, bakka kalloo yookaan gogaa sanarraa baatii jechuu, kalloo sanarraa. Saniif naxa'iyyaa jedhamti. Su'aal, gaafi: kamil xuruuful asliyyatu, xuruuful asliyyaa kan jedhamtu meeqa? Xuruufa asliyyaa jedhamtu meeqa? Jawaab, deebisa: xuruufa asliyyaa ka jedhamtu xuruufa fiinxa arrabaa jechuu, kunis xuruufa fiinxa arrabaa jechuu, yookaawu xuruufa foriyyoo qabdu jechuu. Jawaab, deebisa: salaasatun, sadii. Assaadu wazzaayu wassiinu, saadii fi zaayii fi siin. Su'aal, gaafi: kamil xuruuful asliya, achuma jirra, meeqa xuruufni fiinxa arraba asliyyaa, kan fiinxa arrabaarraa baatu? Asliyyaa jechuunis fiinxa arrabaa jechuu gama tokkoon. Jawaab: salaasatun, sadii. Assaadu wazzaayu wassiin. Watusammaa, isiidhumti asliyyaa jedhamtu kuni, xuruuful asliyyaa ka jedhamtu kun ni waamamti xuruufa safiir, xuruufa safiiraa, xuruufa sifa fooriyyoo qabdu jedhamtee. Isiidhumaan gam tokkoon asliyyaa jedhamtu kun jedhamtee waamamti, sagalee fooriyyoo qabu jechuu jechuu. Su'aal, gaa asliyyaa jedhamtee maaliif moggaafamte? Jawaab, deebisa: likhuruujihaa, bahuu isiitiif, min asalati lisaan, likhuruujihaa, bahuu isiitiifi, min asalati lisaan arra Ya'nii mustadaqqahu jechuu fiinxuma arrabaa jechuudha. Fiinxuma arrabaa jechuu. Su'aal gaafii. Kamil xuruufu lathawiyya? Xuruufa lathawiyyaa kan jedhanuun kun immoo meeqa? Xuruufa irgoo jedhaniin. Xuruufni irgoo meeqa? Jawaab deebisaa. Salaasatun sadii الضاء والذال والثاء. ضاء fi dhaalii fi thaa. Dhaalii fi dhaa fi dhaalii fi thaa jara kana sadeeni. Hamma bakka kanatti sirritti naa hubatte. Waan wal darbe jira. Inninis bakka kanatti silaa huruufa lasawiyyaa irgoo jechuun turre. Laakiin maaliif jennaani itti dhihaateetuma dhiheenya isaatiif laakiin inni nuu ni dubbata tuma dhiifna huruufa irgoo irraa bahu. Su'aal gaafii lima summiyat lasawiyyatan lasawiyyaa jedhamtee maaliif waamamte? Huruufa irgoo irraa baatu jedhamtee maaliif waamamte? Jawaab deebisaa likhuruujihaa bahuu isiitiif lasawiyyaa jedhamte min qurbi litha irgoo keenyatti dhihaatu irraa dhiheenya irgoo irraa waan baateef jecha huruufa lasawiyyaa irgoo jedhamti. Waan itti dhihaatteef malee irgoo irraa hin baatu. Eessarraa baate? Vaa fi dhaalii fi thaa'iin fiinxa arrabaa irraa baha. Fiinxa arrabaatii fi fiinxa ilkaan keenya gubbaati. Fiinxa ilkaan keenya gubbaa sanarraa waan baatuuf irgoo keenyatti ol dhihaatti jechumaafi maqaa itti godhanii jechuudha. Galee kanaaf maqaa lasawiyyaatti godhanii. Irgoo irraa kan bahu eenyu? Irgootti aanee kan bahu daali. Daaltu achirraa baha. Daalii fi xaa fi taatu irgoo irraa baha jechuudha. Isa immoo maal jenneen? Maal jenneen isa immoo huruufa naxciyyaa jenneen ka huruufa asliyyaa jenneen naxciyyaa huruufa naxciyyaa jenneen daalii fi taa fi xaa huruufa naxciyyaa jenneen kalloo qaama keenya oliirraa kan bahu jechuudha. Sanarratti ol dhihaatee baha inninis. Inni ol waan ol siqeef inni kunis inni fiinxa arraba irraa bahus karaa irgootti qurbii ta'e jechuudha dhiheenya argate jechuudha. Hayyee. Su'aal kamil huruufu shafawiyya. Huruufu shafawiyyaa kan jennuun ni gaha. Ni gaha jedhan ani deema. Jawaab liquruujiyaa min qurbi lisaa gad deebisaa sana finne jawaaba san. Jawaab deebisaa liquruujihaa bahuu isiitiif min qurbi lisaa irgoo keenyatti dhihaatee waan baatuuf wahiya jenne lasawiyyaa jechuun lisaa kan jennu kuni lahmatul asnaanii foon ilkaan keenyaati foon ilkaaniiti jechu foon ilkaaniiti jechu foon ilkaaniitiin lisaa irgoo jedhanii kanaaf akkasii jechu sirritti haffazamuu qaba bareechitanii addaa baafachuu qaba huruufa lasawiyyaa huruufa nafciyyaa zalqiyyaa isa jedhamu kana hunda isaatu bareechitanii haffazuu qabdan akka haffazdanuuf har'as karaa هذا وصلى اللهم وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.